Maalidha maaltu uumamaa jira? Meelu. Ammaree fuudinummaan koof keemmoo caalaatti jabaate. Ishee fayyadamtee na basaasaa turte jechuudha. Maaloo dharee? Yeroo ammaa kana kanatti didaa turte obboleettii koo waliin walitti barsiisaa roon jedhu kanaafi? Meelu maal sitti fakkaate? Waan hunduu akka tasaa ta'e. Waan itti yaadamee ta'e. Homaa waan akka tasaa ta'e hin jiru. Amma carraa kennaa waan hundaa sin hubachiisa. Mee carraa maali? Mee maal nutti himta? Mee maal nutti himta nutti himta? Mee nutti himta maal nutti himta? Maal sitti hima kottoon sitti hima waan inni sitti hima? Siif na dhaggeeffadhu. Deemasi. Hello. Hello, Meelu. Akkam jirta maaloo waan si qajeelchisu yoo jiraate maal si fidu Meelu? Homa. Si qofa na hawwisiise. Akkam mana dhufee sin dubbisneefis siif hin mijanne natti fakkaata Meelu. Of eeggannoodhaaf jedheeni bara. Bilisee biraa wanti haaraan maaltu jirame? Homtuun jiru akkuma yeroo darbeeti. Rosa, waan hundumaaf yoo tasgabbaa'e waan ansiin jedhe hundumaa immoo hin irraanfatin. Baay'een gaddamoo kan koo hodhatee jireenya keessa jeqee miti. Siifuun yoomiyyuu dhiifama naaf yoomiyyuu. Ani tani balleessaa koo ta'us nan ibsaaf. Siifan nama ishee soba hin jaallattu. Matumaa soba hin jaallattu. Matumaa. Hunduu balleessaa kooti. Kun baay'ee gaariidha. Ati garuu caalaatti of eeggachuu qabda ammas. Tole Meeluu koo garuu mucaa garaa kee keessa jiruufis baay'ee of eeggannaa godhe. Homaan dhiphatee na dara. Argitee? Ammumarraa daa'ima keetiif cinqamutti kaatee ana caala. Beekamaa Meeluu kun beekamaa miti. Ayi. Nagaatti. Tole nagaatti. Siinis as keessa galchuu hin qabu ture. Garuu balleessaa hunda ofitti fudhattee of hin komatin. Waan hunduu carraadhumaan ta'e. Kanaaf amma maaloo yere? Ani hin beeku. Bilbilaaniif bilbilan kaastu. Teekstii erginaaniif naan deebistu. Maal gochuu akka hin qabu beeku. Hundumaaf yoo tasgabbaa'e. Mana ishees ta'u deemee naasofsiisa. Ani mana ishee hin beeku. Eessa hin deemu? Hin beeku. Inni rakkoo hin qabu. Annan beeka waan ta'eef waliin deemnee naasofsiisa. Dhugaa? Eeyyee. Maal ofirraa deemu akka ta'a? Garuu yeroo xiqqoo kennuufii qabda. Hundumaaf yoo tasgabbaa'e. Jabaadhu. Ganama wal agarra. Nagaan bulchi.
Polisi barsiisuu politiikoo waliin jedhe. Ani dhibba yeroon gaafadhu. Sababii ma fakkaanneen yeroo inni goyoomsaa ture namni takkaan shakku namni. Isboo. Jarri lachuu tokko. Roobsan jalqabarraa kaasee dhimma kana waan beeku sitti fakkaataa sitti? Eeyyee. Sirriitti beeka. Waan beekuuf kan inni anaan wal baruu hin barbaanne. Akkamire? Jira galata waaqa. Bilooko yeroon waa'ee deemsa kootii yaadu baay'ee na dhiphisaa jira. Ani baay'ee na dhiphisaa jira dhugaa. Maal taatu hafe? Itti dhiisuu laanoo ka'e? Nan beeka bareedaa koo akkati baay'ee naa yaaddu. Garuu mo'es miti akkasitti hin dallannee fi yeroo muraasaaf ga'ii madeebi. Dhimmeessuma koo sanatti ta'eeti malee mee yaadime biyya kanaa maalan nabiyaan Bilooko? Biyyi kun qilleensi isaa, lafti isaa irratti hin hojjetamne malee wanti hundi isaa baay'ee namatti tola. Sanarraan immoo mucaa kana fakkaatu dhiisee maal barbaachaan deemaan? Lubbuu koo. Waa'ee tikeetii akkam goote garuu? Raa'ol. Jaasira yoomiyyuu ifaa godhan Roobsan. Raa'ol kophaa miti kan inni natti taphate. Roobsan faana ta'eetu natti taphachaa ture. Anarraa maal argachuu danda'a itti yaadda? Sirraa maal argachuu danda'a? Siifoon hundumtuu salphaadha. Ati kenna. Anuma sirriidha. Anumatu hin jedhimee ati. Bakka koos ta'ee yaadime akkamitti shakkuu danda'a? Siifan. Roobsan bobaa koo jala taa'eetu sirraa odeeffannoo funaanaa ture. Akkamitti narraa maal argata? Kenna. Haala kana waa'ee seenaanis beeka jechuudha. Wayyoo! Reefuu naa bari'aa jira maan. Amma dafiti tu waan tokkoon sobiin natti himi. Waa'ee koof waa'ee seenaan itti himtee beektaa? Dafi. Dafi natti himi. Wal horta sana ni yaadatta? Seenaan irra deebi'ee natti bilbilaa ture. Guyyaa ta'e immoo aaree dhufee kaafee. Hinnaannee hin dafi natti himi. Sitti baaddaa miti kaafeetti dhufee haasofsiisee ture yeroon siin jedhe sana. Roobsa wajjin ture gaafa sana. Wayyoo meenuu. Wayyoo meenuu. Wayyoo Seenaan. Kana dhaga'uu qaba. Seenaan dhaga'uu qaba kana. Bilbilli koo seeraa. Tikeetiin koo dhumee jira. Kaleessa naaf ergeessuni. Ani ifati immoo torban dhuftu waan waliin mallatteessinuuf torban isa garasii immoo nan deemaa jechuudha. Raajiidha garuu eenyuun hin kaastu? Hiriyaa koo yeroo isaan tuunaa bilbila yeroo kanatti eenyu akka na jiru iyyuu hin barbaadu. Seenaan. Amman moo ameemeelu. Akkam firaa walitti himtee jirta moo? Itti meen jira firaatti. Garuu inni saalanni keessa jiru. Baay'ee miira haarii keessa jira. Maal ta'e? Jechuun dhibuma meelaalaa wajjin wal qabateen uumamee natti fakkaata. Meelaalaadhaan baay'ee jaallata. Hello yeroon. Maaliif bilbilan kaastu ati? Maal nagaa miti yeroon maal taate? Okay. Bilisee faana jirta. Dafi wanti baay'een badeera Seenaan. Dafi manatti kottu. Dafi. Maayini armeen nagaa miti maal ta'an? Yeroo kamiyyuu caalaa of eeggannoo gochuu qabda. Tole nan dhufa. Dafi Seenaan. Tole dhufeera yeroon. Maalinni Seenaan? Bilooko. Armeen yeroo isaan koomaa keessa galanii jiru. Deemuun irra jiraatu hospitaala deemuun jiru. Singeessa maali? Ati suuta di drive godhi kottu Bilooko. An kontiraataan hin deemu. Yeroo Lakki singeessa. baay'ee na rifate. Bye.
maalati fajajjuun akkasii garuu? Attuma qofa murteessinati. Ati immoo sirrii Atama boleetti kooti dubbatta Ati sayyuu. immoo sirrii hojjette. Callisi. Na nyaachis.